du'a mo'ee ka'eera waanjoo seexanaa cabseera. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen. Biyya keessaaf biyya alaa bakka garaagaraa kan jirtan maatiiwwan Waaqayyoo hundi keessan baga ayyaana Gooftaa keenya Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos ayyaana du'aa ka'uusaa kan bara 2017 nagaaf fayyaatiin Waaqayyoottiin isin ga'e. Akkuma dubbatee ka'eera qulqulluu Wangeela Maatiyoos boqonnaa 28 lakkoofsa 6. Gooftaan keenya Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos mul'achuu isaatiin dura guyyaan dukkana ture. Yeroo inni dhalatu immoo halkan ifa ta'e. Haaluma wal fakkaatuun Yesuus Kiristoos yeroo inni fannifamu guyyaa jimaataa guyyaan dukkana ture. Yeroo inni ka'u ammoo halkan ni ife. Gooftaan warreen biroo ni fayyise, ofiisaa garuu of fayyisuu hin dandeenye warra jedhamaniif hangafa du'aa ta'eetu ka'e. Waqtii dhukkubaatti namummaansaa reebamuudhaan jijjiiramee duuti fuula isaa haguugee ture. Jireenya isaa Heroodis Philaaxoos fuulduratti gidirfamee ture. Jijjiiramee ifa uffatee ka'e. Faallaa isaatiin garuu jimaata yeroo isa fannisan fuulli isaanii ifa kan ture. Hinaaftonni hangafoota lubootaa immoo fuula reeffaa fakkaate. Eegdotis nuti rafnee osoo jirruu duuka bu'oonni isaa halkaniin dhufanii hatan jechuudhaan gabaasa sobaa akka dhiyeessaniif hangafoonni luboonni waliin mari'atan. Laphee Yihuudaa akkuma qarshiidhaan bitan laphee eegdotaaf hafuuras qarshiidhaan bituudhaaf yaalan. Haa ta'u malee dhugaa qarshiidhaan owwaaluun hin dandeenye. Qarshiin laphee Yihuudaa fi afaan eegdotaa bituuf jecha baasan ni kassare. Yesuus Kiristoos du'a mo'ee ka'e. Luboonni du'aa ka'uu Gooftaa keenya yeroo dhaga'anitti baay'ee sodaatan, riifatan, uummatas ni sodaatan. Kanaaf akka filannootti wanti isaan fudhatan du'aa ka'uu Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin ganuu ture. Bifuma kanaan eegdonni qarshiidhaan ababbalanii soobsiisan. Philaaxoosis caljechisiisan. Oduu sobaa kan bal'inaan facaasanii haa ta'u malee ragaalee calisaan jechisiisu hin dandeenye hedduu isaaniitu mudate. Du'aa ka'umsa Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos baay'een keenyaaf hangafa. Tokkoffaa Tasalonqee boqonnaa 4 lakkoofsa 14. Yesuus Kiristoos yeroo du'aa ka'u boojuu hedduu baase. Kirkira lafaa yeroo Kiristoos du'aa ka'u uumamee awwaalcha du'oota hedduutu baname. Qulqulloota dhugaaf ragaa ba'an jireenya isaanii dabarsanii du'an Gooftaa du'aa isaan kaaseef ragaa ba'uuf ka'an. Du'aa ka'uu Kiristoos warri boollaa gadi jiran ka'anii dhugaa ba'an. Waa'ee du'aa ka'uu Kiristoos qarshiidhaan afaan kan isaan hin qabne uumaman. Namoonni mataa Ayihudootaa hin qabaanne awwaalcha keessa ka'anii ragaa ba'an. Du'aa ka'umsi Gooftaa qaama du'aa ka'umsa isaa kaasuu kan hin barbaachifnedha. Ka'umsa gonkaa du'aa hin feenedha. Addaam irraa eegalee warra du'an kan hambise awwaalchi ni mo'e. Cufaan du'aas ni cabe. Dhagaan awwaalichaas ni konkolaate. Ergamoonnis jiraataa warreen du'an gidduudhaa maaliif barbaaddu ka'eera malee as hin jiru jedhan. Qulqulluu Wangeela Luqaas boqonnaa 24 lakkoofsa 5. Dubartoonni qulqullootaa fi duuka bu'oonni qulqulloonni awwaalcha duwwaa argan. Uummanni addunyaas har'a gara Yerusaalem deemuudhaan awwaalcha Gooftaan keenya itti awwaalamee ture duwwaasaa ni daawwatu. Yaa maatii Waaqayyoo,
Har'a nutis ka'umsa isaa ka'umsa keenya taasifannee ayyaanicha yeroo kabajnutti oolmaa gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos nuuf oole du'a isaan jireenya akka nuuf kenne yaadachaa yeroo ta'u akka hangafoota lubootaa sobaa fi matta'aa faayidaa hin malle argachuudhaaf yaaluun immoo akka waan Kiristoos fannifneef akka waan nuuf hin himnetti ilaalama. Kanaaf jaalalaan wal yaaduudhaan obboleessa keessan akka ofii keessanitti jaallachuudhaan seera Waaqayyoo eeguudhaan ka'umsa keenya haa mirkaneessinu. Isa beela'e beela haa baafnu. Isa dheebote dheebuu haa baafnu. Badiinsa, hinaaffaa, gandummaa haa dhiifnu. Ilmi namaa hundi fakkeenyaa fi fakkeenya Waaqayyootiin kan uumame Yesuus Kiristoos gatii kan kaffaleef ta'uu isaa hubannee jaalalaan haa jiraannu. Waraana, jibbaa fi ajjeechaa dhiifnee waliin mari'achuuf wal gorfachuudhaan rakkoo keenya nagaatiin haa furru. Abbaan nageenyaa, mootiin nageenyaa, gooftaan keenya, fayyisaan keenya, waaqni keenya Yesuus Kiristoos inni nageenya biyya keenyaaf haa laatu. Waaqayyoo ayyaanicha, ayyaana nagaa, ayyaana sugaa, ayyaana waliif yaaduu nuuf haa taasisu. Waaqayyo hunduma keenya haa eebbisu. Ameen. Du'a mo'ee ka'eera, waanjoo seexanaa cabseera.